Yooyyaa faamilii na kam nagahaa jirtu isiniin jechaa guyyaa har'aa magaalaa Baddeesootti argamu. Itti aanaa kantiibaa magaalaa Baddeesoo. Yooyyaa faamilii ibsa baga nagaan dhuftan. Ibsaan har'a keessummaa wajjin magaalaa Baddeessaa. Olkabee gatkabee gubbaa fi keessa laalee diimtuu fi gurraattii hundoo madaalee. Yaa bareedu Oromoo yaa intala Oromoo boom boom let's go. Ibsi shaagoo. Shakalala shalala ajab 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 ibsi shaagoo. Yooyyaa faamilii tiyya akkam nagaa qabdu guyyaa har'aa Oromiyaa godina Harargee lixaa aanaa Odaa Bultumitti argama. Odaan Bultum akkuma beekamu odaa shanan Oromoo keessaa isa tokkodha. Innis kan qoxosuu kan hojiin hangafaa jedhamee waamama. Odaan Bultum kan Oromoon sirna gadaa jalatti gaggeeffatu aadaa fi tubatu jila ofii itti gaggeeffatudha. Kan guyyaa har'aa akka bakkee kana daawwannuuf akkanatti nu bareechee nu faayee akkasitti argamu nu godhe kantiibaa magaalaa Baddeessaati. Asumaan lafa seenaa Oromoo bakka Oromoo seenaa itti dalagaa ture kan daawwadha laala ummata keessan Oromoo bal'aa biraan gaha jedhee akkanatti aadaa uffataatiin nu bareechee nu hajjabanii nu waliin dhufaniif galatoomaa jechuun barbaada. Lafti lafa seenaa ummata Oromoo irratti argamu. Bakkeen akkana bareedu kun Oromiyaa godina Harargee lixaa Odaa Bultum. Yooyyaa faamilii teen. No, kanuma naaji. Hundeen jabaa alaamanni guutuu kan hin qabne dhabaa warra sirna addunyaa keessaa qabu shooraa hireena moominaa warra galche tooraa saba barruu malee dubbifatu mooraa anis sinirraan dhufe dhugaa keenan oolaa hiddatusa guddaa gurraacha abbaa malaa dhugaan wal kabajee gurmuun alaa galaa kan sirni isaa ta'e addunyaa dhaffalaa obaa seenyaatti. Anaatti akka fedhes jiraatisa. Ibsaa bargaafana janjantu akka ati barbaaddetti waan ati barbaaddee jetteeti bara. Maala nama qofa maal jedhee? Amma moo akkanaan barbaade jechaa jirta duraan kan akka ati barbaadde naan jechuu turte waan ati barbaadde naan jenne. Guys, furadhaa ishee dubbii ilaalaa argitanii mi? Bakka akka ati barbaaddeetti rakkoon hin jiru goojjoo kana keessaa miti sharaallee yoo waxxarte ibsaayii ምንም ችግር የለውም. Amma miilaal miira kennan galchuun qaalii babbareeda dubbadha jettee waan asiin jira kana sammuu kee akka haadhude. ወላሂ ረኮን ቀቡ ይብሳይ ምን ችግር አለ ፍቅር ካለ በሰማይ መሬት አለ ጃኒ ምንም ችግር ይንጅሩ አቲ ቆፍቲን ቢከ ቢሻን ጅሩ ተው ቀበ ባሌ ኬሰቲ ቢከ ባህሪ ጥቅሾ ቢሻን ወይ ጅሩ ቢከ መገሪስ ጅሩ ቆ ፋተውሺ ኢትስ ኦኬ ባህራ ቀብዲ ኖ ለገ ሀሩሰን ድራሚ ዱማሊሞ haro bishaan way takka kama bahara tulchite injira rakkoon injiru yaadii guutee Itoophiyaan bahara qabdinni bishaan madrenga dusuraa keessa ka'u turte laga laangano sun haroo dumaalee miti isa hay laangano hara yootiyar waan akkasii qabaachuu qaba manni keenya madditti Soodare jedhamti soodare harootu sin beeyta. yaa Bakkeessa nama haxiree jira itti galla jedhe. bareeda dasja Maashaallah. Jaartii akkaan nama dhageettu rabbi isin haa kennu. Atillee wanni marti si haa dhageettu. Siapa pakai? Dah mas kita negara. Amin ya Rabbil alamin. ጎጆ ስንት ትሄፊሳ
قصتك كذا كجرا بهي مرق دوف شيرو جرانين مرقا نقول ما شيرو جرانين شيرو ندوك يا ستايلين بادية بردس نما جابر قرو عليكم أكم جرتم جرتو هاي هذا بونين سوى تنافو أموا من أنجد تاني أنا سنقرأي أنجي ويجي يعني ما لا سونا كنا باليو يعني بال شبلاي لا إله إلا الله ويجي نانجيها وي I love you love you too nama miira kee galuu azzala ciisa jedhe nama baay'ee jira yaadaa fi uummataafis keessa xiyyaa argadha jetteetu manciniinaa roolini. warra gamanti jira jirumoo eegaa nama meeqa jira baniinaa dammartisaa kun fedhaniiti yaamii siin jaani maaliif na yaamtarre haa deemu gaayis eessa deemtaa ani taa jallisi garam deemtaa eegas yoo amansila akka feete silaama rabbi si laaffise mee jedhe waan isa irra deemi. okay irra deebi'a nama baay'ee dhasedhe ሸበላይ ሴቶች ስራ ስሩ ሴቶች ስራ ስሩ ውላችሁ የምትገቡበት ምረጡ የባሎቻችሁ ሸክም አትሆኑ ሜካፓችሁንና ሁማኔራችሁን ተደቅናችሁ ምን ቅንቅና ያርጋችሁ ኦኬ መጀመሪያ ተሰተሪ ውዴ ውሰርተሽ የምትገቢውን ነገር አስተካኪ ነገ ቢሄድ ባይሄድ ማለት ነው ልጆችሽን ማሳደግ አያቅትሽም የባላችሁ አናት ላይ ተቀመጣላችሁ ከሱ ጋር ከወጣችሁ ሁማኔር የሚገዛላችሁ የለም ሜካፕ የሚገዛ የለም ጥፍር የሚደቅናላችሁ የለም ራሳችሁ ነው የምታጠፉት እየተደበደባችሁ ትኖራላችሁ you don't have confidence ውዴ ስራሽን ስሪ ወጣሽ ግቢ ኦኬ የማንንም እንት አትደገፊ እንደዚህ አትደገፊ ውዴ ኮንፊደንስ ይኖርሽ ውለሽ የምትገቢበትን ስራ ሊኖርሽ ይገባል ስንትን ጠለጠይ እንደ ወፍ ዘራሽ ማለት ነው ስዞሪ አትዋይ ምንድነው መጅለጥለጥ ነገ ምን እንደምትሆኛ አታቂም ውዴ የት እንደምትወርቂ አታቂም ከባልሽ ብትለያይ አንቺ በቃ አፈርነሽ የለሽም ውዴ በቃ እንደዚህ ኩንቱምቱም ብለሽ ነው ቤት ውስጥ የምትገቢው